Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii Soof Umaraat. Egaa viidiyoon keenya kanarraa kan ilaallatu P2P dhaan kan wal qabatedha. P2P'n yeroo ammaa kana appilikeeshinoota hunda irrattiyyuu cufamaatiin jira. Even appilikeeshina dhiyoo kana isin barsiise P2P sirriitti hojjeta. Parsantii dhibbaa sirriitti hojjetaatiin ture. Wex Crypto kan jedhu isin barsiiseetiin ture. So appilikeeshina kana akkaataa ittiin verify taasiftan, akkaataa ittiin banattan guutuu isinitti agarsiisee jira. Egaa viidiyoon sun erga ilaalamtee nama baay'eedhaan ilaalamtee ergasii immoo salphamatti guyyaa 3 booda mootummaan Itoophiyaadha guutumaan guututti P2P appilikeeshina kanarraa akka haqamu taasiseetiin jira. Dhaabbaticha wajjin waliigaltee taasisuudha. So pilaatfoormiin hundi isaaniitiyyuu jechuun ni danda'ama. P2P yeroo ammaa kana haqaniitiin jiran. Kun maaf ta'ee kan jedhu isiniin dhaqqaba. Lammaffaa immoo P2P irratti of eeggannoo isin gochuu qabdan isiniin dhaqqaba. Amma fakkeenyaaf pilaatfoormii kanarratti kanaan dura asirratti USDT ETB ni jira. Amma asirratti hin jiru. Egaa maallaqoonni biyyoota biraa ni jiran. Kan hunda isaaniitti jechuun ni danda'ama. Kan biyya keenya garuu asirratti pilaatfoormii kanarratti daldaluu hin dandeessan. So almost doolaaraan daldaluu dandeessan malee baankii biyya keenyaatiin daldaluun hin danda'amu. Teelebirriidhaan, Commercial Bank of Itoophiyaadhaan, Awaashiidhaan hin danda'amu. So P2P'n kanaan dura Binance irratti cufamuu isiniif ibsee jira, Bybit irratti cufamuu isiniif ibsee jira, Telegram wallet irratti cufamuu isiniif ibsee jira, Wex amma immoo cufameetiin jira, Bitgate irratti cufameetiin jira, Mix wallet irratti cufameetiin jira. Guutumaan guututti pilaatfoormii hundarraayyuu P2P'n cufameetiin jira. So sababni ittiin cufameef maalidha? Akkanumallee immoo of eeggannoon isin gochuu qabdan 1, 2, 3 jedhee of eeggannoowwan 3 isiniif ibsa. Kana yoo hin godhin hojii onlaayinii kamiyyuu irraa doolaara hojjettan itti fayyadamuu dandeessan. Amma doolaara fudhachuu ni dandeessan, appilikeeshinoota kanneen irratti waaletii banachuu ni dandeessan, Binance banachuu dandeessan, Bitgate banachuu dandeessan, Telegram waaletii banachuu dandeessan, Wex isa amma isin barsiisellee banachuu dandeessan, hunda isaaniitiyyuu akkaawuntii banachuu dandeessan. Garuu immoo P2P'n cufamee jira. P2P jechuun paartuu paariidha. Nama tokko as jira, inni kun maal qaba? Doolaara qaba. Inni asitti argamu immoo teelebirrii qaba. Baankii ni qaba, karaa baankii hundayyuu ni qaba jechuudha. So namni doolaara qabu kun sistema kanatti fayyadamuudhaan garamitti erga jechuudha. Gara nama teelebirrii irraa akka birrii qabu, qarshii Itoophiyaatiin qabu ni erga. Inni kun immoo garanatti doolaara san isarraa bitateetiin jira waan ta'eef dirqama appilikeeshinii dirqamsiisee maal kafala jechuudha. Kaffaltii kaffalaaf karaa teelebirriitiin baankiiwwan Itoophiyaa keessatti argaman. P2P'n kanuma gabaabinumatti jechuudha. Amma immoo sistema kana cufameetiin jira. Mootummaan Itoophiyaadhaan maaliif cufe? Diiteel wajjin kan ilaalu ta'a. Hanga dhumaatti nafana turadha. Warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kanaatti dhuftan, YouTube chaanaaliin kun barnoota teekinooloojiidhaan wal qabate guutumaan guututti cover goonee kanarratti hojjannudha. Hojiiwwan dhaabbata ta'an reaction viidiyoo fi kan kana fakkaatan asirraa argachuu dandeessan. Kanaaf warroonni hanga ammaatti join taasisin subscribe, like, share gochuun irraanfatinadha. Daayi gara barnootichaatti. Mee jalqabarratti P2P'n maaf cufame? Wajjin haadha qabu. Egaa baankiin biyyoolessaa Itoophiyaadha. Egaa ibsa baase irratti kanaan dura irra deddeebi'ee isiniif ibseetiin jira. Namni kamiyyuu kiriptoo kaaransii adda addaa daldaluu hin danda'u kan jedhu seera mataa isaa baaseetiin jira. Ergasii immoo pilaatfoormiiwwan adda addaa wajjin waliin haasa'uudhaan P2P'n guutumaan guututti maallaqni Itoophiyaadha P2P irratti akkan hojjenne haqameetiin jira. Kun waliigaltee pilaatfoormiiwwan kunniin mootummaan Itoophiyaadha seerri isaa hin eeyyamu waan ta'eef taasisedha. Sirri biyyattiidha maaliif kiriptoo kaaransii dhorke? Kanas gabaabinaan isiniif ibsu. Kiriptoo kaaransii namoonni daldala seeraan alaa irratti bobba'anii ittiin hojjetan. Egaa wanjaloonni gurguddoo ta'an kan ittiin hojjetaman karaa kiriptoo kaaransii adda addaatiin jedhameetiin kan amanamu. Anis ittaan amana real waan ta'eef jechuudha. Sababni isaas karaa kiriptoo karansiitiin kaffaltiiwwan hin taane kan kaffalaman jechuudha. Kiriptoo karansii kanneen irratti kaffaltiin adda addaa ni adeemsifama. Hojiiwwan hin taane adda addaa kan seeraan ala ni adeemsifama. Kanaanis biyyattii irratti dhiibbaan gahu guddaadha. Karaa poolitikaaliitiin yoo ilaalle jechuudha. Karaa biraatiin immoo yeroo ilaallu maallaqa kiriptoo karansii kanarraa biyyattiin keenya koomishiin isheen argattu hin jiru. Kanaan mootummaan biyyattiidhaa yeroo adda addaa kan qeeqaatiin turee fi kanas yeroodhaan booda wanti tokko ni dhufa jenneetiin eegna abdiidhaan jechuudha. Akkuma pilaatfoormii biyyoota tokko yoo ilaaltan doolaara fudhachuu danda'an, gurguruu danda'an pilaatfoormii akkasiisan qophaa'uu danda'a. Kana keessatti immoo hojiiwwan informationoota sobaa kan ta'an tokko kanaan dura isiniin dhaqqabeetiin jira. Dhaabbanni guddichi baankii biyya keenyaa kan ta'e CB egaa Commercial Bank of Itoophiyaa jechuudha. Pilaatfoormii tokko beeksiseetiin ture. Pilaatfoormiin kunis CB Connect kan jedhamu doolaara yookaan immoo dhaabbata kanarratti asirratti haa ilaallu. CB Connect applicationatu jira.
So application kana P2P irratti adeemsifamaatiin jira. Maallaqa online irratti hojjetan doolaara asirratti fudhachuu dandeessanii jedhanii namoonni baay'een information kana cover isiniif gochaatiin jiran. Namoota baay'eetu irratti hojjete asirratti ilaaluu dandeessan. Namoota baay'eetu ana hanga ammaatti irratti hin hojjenne. Inni kun CB Connecting Commercial Bank of Ethiopia kan uume application kana namoonni maallaqa Itoophiyaadhaa kan qaban maallaqa qaban kana gara doolaaraatti application kana irratti salphaamatti akka jijjiirataniif doolaara qaban immoo asirratti application kana irratti akka kaawwataniif biyya alaatii yeroo dhufan ta'uu danda'a. Itoophiyaa keessaallee qarshii Itoophiyaatiin asirratti galfatanii ergasii immoo gara doolaaraatti application kana irratti akka jijjiiramu taasisuu fi kaffaltiiwwan tokko tokko akka ittiin kaffalaman taasisuudhaaf kan qophaa'edha. Malee exchange'iiwwan akka Binance, Bybit, Telegram Wallet fi Mex, Bitget kan jennu kanneen irraa doolaara ni fudhataa miti. Hanga ammatti odeeffannoon an qabu fi real wanti ta'e wanti jiru maalla CB Connecting exchange'iiwwan kanneen irraa USDT kan jennu jechuudha. USD miti. USDT dha. Currency jechuudha. Crypto currency mataa fi danda'e USDT kan jedhamutu jira. So isa kana fudhachuu hin danda'u hanga ammaatti. Ammaan booda fudhachuu danda'a. So namoonni baay'een namoota kan jaanjessaatiin jiran namoota maaliif akka jaanjessatan naaf garuu baatus CB Connect kanarratti hojii online irraa kan hojjetan fudhachuu dandeessan. Karaa kanaan P2P daldaluu dandeessan. Hin danda'amu. Seera dhabee dhorkeera bara. P2P asirratti exchange'iiwwan irra dhorkee CB Connect irratti ifan baane. Akkaawuntii doolaaraati kan jedhani. Akkaawuntii doolaara irra kaawwatan. Doolaara san yeroo barbaadanitti qarshii Itoophiyaatti kan itti jijjiirachuu dandeessan. Achuma irratti jechuudha. Applicationuma irratti yoo barbaadan baafachuu kan dandeessan jechuudha qarshii Itoophiyaatiin. Doolaara achirra kaawwachuu dandeessan malee currency kana achirra kaawwachuu hin dandeessan. Kana odeeffannoo kana clear isinii gochuu ni barbaada. Amma immoo of eeggannoo isin gochuu qabdan sadi isiniin haadha qabu. Tokkoffaa cryptocurrency qabdan USDT ta'uu danda'a. Bitcoin ta'uu danda'a. Toncoin ta'uu danda'a. Trezor ta'uu danda'a. USDC ta'uu danda'a. Currency qabdan kamiyyuu kan hojii online irraa hojjechuudhaan qabdan guutumaan guututti cryptocurrency kanneen exchange keessan irra kaawwadhaadha. Binance irra, Bybit irra, Telegram ta'uu danda'a. Kamiyyuu haa ta'u exchange sana irra isiniif haa ta'uti hold godhaatii tursiisadha. Ni dabala malee hin hir'atu. Tokko isa kanadha. Lammaffaa immoo namoonni ni gurguradhaa dirqama maallaqa kana ni barbaada warroonni jettan hold gochuu warroonni dandeenye. Hold godhaa waan isiniin jedhuuf yeroodhaan booda wanti haaroof dhufuu danda'a waan ta'eef wanta haaroo sanitti akka fayyadamtaniif hangasii hold godhaa. Gidduu kana keessatti iskaamarootaa fi hattoota baay'eetu uumamaatiin jira waan ta'eef jechuudha. So warroonni immoo gurgurachuu barbaadan akkamitti gurguratan? P2P'n cufamee jira. So direct amma argitan yoo ta'e mee message kana dubbisaadha. Warroonni doolaara gurgurachuu barbaadan na biratti gurguradhaa isinirraa bitaa jedha mucaan kun. Namoonni akkanaa kun message baay'eetu barraayaatiin jira. 1000 jechuudha. So ergasii immoo nama sirriidhaa naa kafalatanii doolaara keessan nama sanitti ni ergitanii fi ergasii immoo nyaatee achumaan bada. Namoota baay'eetu nyaatamaatiin jira waan ta'eef of eeggannoo akka gootaniif. Even gurguradha jettanii yoo yaaddan immoo nama sirriitti amantanitti ergadha. Eenyuyyuu haa ta'u. Anama fakkeenyaaf USDT ni bitaa ni gurgura rakkoota kan qabu. Garuu immoo nama amantan qofatti ergadha. Warroonni nu biratti gurgurachuu barbaadan kontaaktii na gochuu dandeessan karaa kanneeniin. Garuu immoo nama amantan qofatti gurguradha. Tokko isa kanaadha. Lammaffaa immoo pilaatfoormiiwwan adda addaa dhufanii jiran jedhanii kan asirratti beeksisan jiran. Pilaatfoormii amma Wex kan jedhamu kan isin beeksiseef isa sirrii waan ta'eef pilaatfoormiiwwan kanneen irraa of eeggadhaadha. Isa iskaamarootaan yookaan immoo hattootaan qophaa'etu jira. Yeroo ammaa kana appilikeeshinaa tokko uumuun hedduu tokko salphaa ta'ee jira. Google Pay'dhaan yoo kan kaffaltu taate yookaan immoo Mastercard'dhaan yoo kan kaffaltu taate salphumatti Google irratti update ni ta'a. Appilikeeshina tokko uumtanii jechuudha. Ergasii immoo appilikeeshina sana irratti P2P ni daldalama jedhamee pilaatfoormicha irratti wanti hundumtuu edit ni ta'a ni qophaa'aa sooftiweeriidhaan. Ergasii immoo achirratti ni daldaladhatanii doolaara achirra galchitanii taatan jechuudha. So appilikeeshina real hin ta'in kan amantummaa irraa hin qabne gonkumaa irratti hin galmaa'ina. Wanni an wanta real ta'e qofa isinii fiduuf kanaaf isa lammaffaadha. Sadaffaa of eeggannoo isin gochuu qabdan hojiiwwan seera alaattu asirratti adeemsifamuu danda'a waan ta'eef maallaqa kana mootummaan kan asirraa P2P kan cufsiiseef waa tokko malee miti. So kanaaf of eeggannoo sadaffaadha. Seeraanis walitti bu'uu dandeessa waan ta'eef of eeggannoo cimaa gochuu qabdanii jechuudha. So gabaabinumatti har'a kaafar goonii kan ilaalle waa'ee P2P'ti. Information gahaa ta'e akka argattan abdiin qaba. Yaada qabdan, qeeqa qabdan waan hundayyuu komentarratti naaf barreessaadha. Kanarraa asirratti umlee jira.
yeroo itti aanu immoo viidiyoo biraatii fi akkanumallee barnoota biraatiin walitti deebina. Hojiiwwan onlaayinii teekinooloojiidhaan wal qabate reakshin viidiyoo garaagaraa argachuu barbaadan bakki itti argamtan bakka sirriidha. Kanaaf warroonni mana kanaaf haarawaa taatan subscribe, like, share gochuun irraa hinfatinaa. Yaada keessan hedduu nu qarqaara waan ta'eef komanti godhaa. Kanarraa asirratti xumuree jira. Yeroo itti aanu viidiyoo biraatii walitti deebina. Hangasitti nagaa hannaa jiraadha.